Ashama akkam jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaaf qindeeffannee isinitti himaa oduu waliin anbaa isaa turaati. Gaambeellaatti ajjeechaa lammiilee nagaa waliin wal qabatee namoonni himataman adabbiidha cimaa irratti murtaa'e. Naannoo Gaambeellaatti ajjeechaa lammiilee raawwatameen wal qabatee kan himataman koomishinarri itti aanaa poolisii naannichaa duraanii Tuut Koor dabalatee miseensota hooggansa poolisii fi humna addaa biroo hidhaa cimaa waggaa 14 hanga 22 ga'uu itti murtaa'u ibsame. Bara 2022 namoota eenyummaan isaanii adda baafame 35 ol waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabu odeeffannoo laatu jedhamanii jumlaan ajjeefamuu isaanii himaticha irratti eeramee jira. Ajjeechaa kana hordofee koomishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa ibsa baaseen namoonni nagaa 50 ol eenyummaa isaanii adda baafamee ajjeefamuu ibsee ture. Mana murtii olaanaa federaalaatti dhaddacha dhimmoota yakka heera mootummaan wal qabatan ilaaluu beellama kanaan dura tureen tarree tokkoffaa irratti kan himataman koomishinara koomishinii poolisii naannoo Gaambeellaa Aluulaa Obaag ragaa abbaa alangaa sirriitti ittisuu isaanii eeruun bilisaan geggeessuu isaanii yaadatama. Haaluma kanaan koomishinara itti aanaa poolisii naannichaa duraanii Tuut Koor, ajajaa humna addaa duraanii inspeektar Koongireekii fi ajajaa itti aanaa humna addaa inspeektar Ujadii Baaree tokkoon tokkoon isaanii hidhaa cimaa waggaa 14 akka adabaman murtaa'eera. Himatamtoonni 14ffaa fi 15ffaa bakka isaan hin jirretti dhimmi isaanii ilaalame ammoo hidhaa cimaa waggaa 22 irratti murtaa'eera. Addis Istaandarditu gabaase. Oromiyaa keessatti uummata dararuun waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa dabalatee qaamota hidhannoodhaan wal lolaa jiran hundumaan raawwatamaa jira jedhe Jawaar Mohaammad. Tibbanaa haasaa caffee irratti taasiseen pirezidaantiin naannoo Oromiyaa badii Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru gaaga'ama Oromoon argaa jiruuf gidiraa lakkoobsi ittiin baane maraaf waraana bilisummaa Oromoon sababa akka ta'etti caqase. Dubbii pirezidaantichaa hordofee maxxansa fuula feesbuukii isaan katabeen Jawaar Mohaammad dhugumaan gama waraana bilisummaa Oromootiin rakkoon hawaasa irra gahaa jiraachuu ibse, badiin sun garuu gama lachuun raawwatamaa akka jiru caqase. Barreeffama isaan Jawaar uummata hiikkachiisanii haleellaaf saaxiluun misoomni gufachuun waliigalatti qe'een Oromoo iddoo du'aa fi salphinaa ta'uun dhugaa haalamu miti jedha. Itti fufees garuu ammoo baadii Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru kana hidhattoota bosonaa qofa irratti maxxansuun hin danda'amu, walakkaan badii kanaa humna mootummaan raawwatamaa jedhe. Fakkeenyaaf uummata irraa hidhannoo hiikuu garri lachuu bifa waldorgommiin geggeessaa akka turan uummanni aanaalee akka giddaa ayyaanaa, fantaallee, noonnoo fi kanneen biroo himachaa turani. Gama misooma gufachiisuunis mana qonnaan bulaa gubuun, sangaa tokkicha qabu jalaa qalachuun, mana barnootaa keessa maaddeffachuun, barnoota hanqisuun waan gamni lachuu ittiin beekamanii tokko basaasa mootummaa jechuun yoo rakkisu kaan ammoo galaa warra bosonaatii geessisaa jechuun dararaa irraan gahuu irraa ka'uun qonnaan bulaan oyiruu dhaqee oomishachuu erga hanqatee waggoonni lakkaa'amaa jiru jechuun barreesse. Jawaar akka jedhetti daldalaas yoo ta'e tokko butee bosona geessuun kun ammoo hidhaatti darbuun dabareen maallaqa saamuun kasaarsuun waan baramedha. Kanarraa ka'uun daldalaan humna qabu irra jireessi godinoota Wallaggaa, Shawaa fi Gujii gadi lakkisee gara Finfinnee fi naannawaa ishiitti waan godaaneef sochiin dinagdee magaalota godinootaa fi aanota hedduu miidhameera jechuun rakkoo uumamee guddina biyyaa irrattillee miidhaa geessisuu caqase. Yaaliin nageenyaa gufates yoo ta'e rakkoon gama tokko qofaa hin turre. Mornoonnii fi qondaalonni sirnichaa gariin shira xaxaa akka turan beekamaadha. Fakkeenyaaf akkuma haasaan eegaleen duula waraanaa bifa haaraan labsuunii fi olola miidiyaa isanii wal shakkii hammeessanii mariin haala gaarii irra ture summeessuun isaanii waan halamuu miti. Gama kaaniinis ololli fi hasaasiin diigumsaa taasifamaa ture waliigaltee hanqisuuf gumaacheera kan jedhe Jawaar. Araara gufatee sababa qaama lamaan taasisee dhiyeessee itti dabaluun ammas taanaan jarri mootummaa yaada lolaan warra bosonaa dhabamsiifnee nagaa buufna jedhu dhiisuu qabu. Ilaalchi kun waggoottan jaan darbaniif yaalamee bu'aan buusee yoo jiraate lola gidaamii ture godinoota Oromiyaa 17tti babal'isuudha. Dargaggeessi hedduu bosona kan seene baratee eebbifame hojii dhabuun isaa hanqatee qe'ee haadhaa fi abbaatti hidhaan ajjeechaa fi reebicha guyyaan raawwatamuun jiraachuu dadhabeeti. Nageenyi bu'ee dirreen siyaasaa bal'atee dhiibamuun kun hamma hin hafiinitti dhibbi ajjeefamuu yookiin harka kennatu kumaatamni bosonatti galuun itti fufaa jedhe. Dhuma irratti barreeffama isaan furmaata gidiraa kanaa kan akeeke Jawaar akkuma waggaa 6 durarraa eegallee wawwaachaa turre lolli kun kan itti wal injifachuun danda'amu miti. Gidiraa sabaa fi kufaatii biyyaa hammeessuu yoo taate malee badhaadhinnis ta'ee bilisummaan wal waraansaan Oromoof dhufu akka hin jirre yaalii waggoota darban gama maraan godhamaa tureerraa qabatamaan waan agarree natti fakkaata.
falli jirruu wal dhibdee siyaasaa marii dhugaatiin hiikanii araara buusuu qofaa jireen. Eertiraan xiyyaarri Itoophiyaa biyya ishee keessa akka hin seenne gaafatte. Diraamaan gaanfa Afrikaatti waggoottan darban keessa araara Itoophiyaa fi Eertiraa jechuun hojjetamaa ture goola barra waan ga'e fakkaata. Amma kutaan araaraa sonnume gara waraana biraaf waan wal qopheessaa jiran fakkaatu. Eertiraa fi Itoophiyaan dhiyeenya kana erga wal balaaleffachuu eegalanii ifatti Eertiraan balalii xiyyaaraa dhorkachuu ibsaa jirti. Mootummaan Eertiraa xiyyaarri Itoophiyaa fulbaana 30,2024 irraa kaasee kan gara Asmaraatti balalii hundaa dhorkamuusaa dursee beeksiseera. Kana ministeeriin geejjibaa fi quunnamtii Eertiraa ibsa har'a galaalchaa mootummaa haddas jedhamu irratti baaseen ifoomsani. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa guyyuu kaamee fi kaasee gara Asmaraatti balali'uu danda'u waan hin jirreef imaltoonni imala biraa soqadhaa jedhe. Murtoon kun kan fudhatame xiyyaarri Itoophiyaa imaltoota saalammii Eertiraa ta'an jalaa meeshaa hataa, shaanxaa tursaa, gatii tikeettaa akeekkachiisa malee dabale yeroo isaa eeggatee hin fe'u. Kana malees kabaja isaaniif hin qabu waan ta'eefidha jedhe abbaan taayitaa Siviil Aviyeeshinii biyyattii. Akka sirreeffatuu fi meeshaa badiisa akka kaffaluuf gaafatame gurra waan dhorkateef kana goonee jetti Asmaraan. Daandiin qilleensa Itoophiyaa balaliin xiyyaara gara Asmaraa hundi onkoloolessa tokkorraa kaasee akka dhaabbatu mirkaneesseera. Himata irratti dhiyaateef waan deebisee yoo jiraateef ammaaf hin baramne. Xiyyaarri Itoophiyaa gara Asmaraatti deebi'ee balali'uun kan eegale bara 2018 keessa yoo ta'u, ergasiitii torbeetti guyyaa 5 gara Asmaraatti balali'aa jira. Xiyyaaronni gara Eertiraatti guyyuu balali'an kun Saawud Arabiyaa, Turkii fi Ijibtitti. Pirezidaantii Isaayyaas Afwerqii dhiyeenya gara Room wayita deeman xiyyaaronni Itaalii gara Asmaraatti imala akka eegalan waliigaluun isaanii ibsamee ture. Bara 2018 wayita balaliin xiyyaaraa Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu eegale lammiileen waggoota dheeraaf wal dhaban wal argan kan jedhu miidiyaa addunyaa dabalatee hedduun balballoomaa ture. Inumaa yaalii nagaa biyyoota lameen gidduutti deebisa jedhamuun Abiy Ahmed badhaasa Noobeel akka argatu taasisuu keessatti ga'ee ba'ateera. Dhiyeenya garuu fannoof da'oo taatii Eertiraan gungummii jedhuun keessoo biyyoota lameenii dhibdee godhatee jira. Dhibdeen kunis sadarkaa daandii xiyyaaraa wal dhorkachuu irra ga'ee jira. Waan itti aanummoo walumaan ilaalla. Miindaan ji'a lamaa kaffalamuu fi waan dideef hadiyyaatti hojjettoonni hospitaalaa hojii addaan kutanii mormii lagannaarra jiru. Gabaasni bahuu akka saaxilaa jirutti hadiyyaatti hojjettoonni hospitaalaa 300 ol miindaan nuu kaffalamuu didee jechuun lagannaa hojii geggeessaa jiraachuun gabaafame. Akka maddeen odeessa kanaa jedhanitti naannoo giddugaleessa Itoophiyaa godina hadiyyaa aanaa badawaachoo keessa kan jiraatan hojjettoonni hospitaala sadarkaa tokkoffaa shoonee 300 ol ta'an miindaan ji'a lamaa waan isaaniif hin kaffalamneef jimaata adoolessa 19/2024 irraa kaasee lagannaa geggeessaa jiru. Ogeessota fayyaa wabeeffachuun addisi istaandardii akka gabaasetti ammoo hooggansi hospitaalichaa fi bulchiinsi aanaa badawaachoo kaffaltii miindaa raawwachuu dhaabuu isaanii lagannaa hojjettoonni geggeessaa jiran kanaaf sababa ta'eera. Sababa miindaa dhabuu keenya kanaan wantoota barbaachisoo ta'an bitachuu fi ijoollee keenyaaf nyaata dhiyeessuuf rakkachaa jirra. Miindaan keenya akka nuuf kaffalamu gaafachuuf hojii dhaabnee jirra jechuun kanneen lagannaa irra jiran yaada laataniiru. Mootummaan Itoophiyaa wayita waa'ee sadarkaa guddina biyyattii lallabaa jirutti yaanni faallaa kun dhaga'amuun akkaan ajaa'ibsiisaa ta'aa jira. Komishiniin hooggansa sodaa balaa Itoophiyaa godina Goofaatti lammiilee balaa sigiga lafaan miidhamaniif deeggarsa tattamaa dhiyeessaa jiraachuu ibse. Naannoo kibba Itoophiyaa godina Goofaatti balaa sigigaachuu lafaa mudateen lammiileen 400 ta'an buqqa'uu komishinarri hooggansa sodaa balaa Itoophiyaa Ambaasaddar Shifarraawu Tekla Maariyaam ibsa miidiyaaleef laataniin ibsaniiru. Lammiilee miidhamanii fi qe'ee isaaniirraa buqqaaniif nyaataa fi meeshaaleen nyaataa ala ta'an kennamaa jiraachuus beeksisanii jiru. Bulchaan aanaa Gazee Goofaa Misikir Mitikkuu balaa kanaan hanga kaleessaatti lubbuun namoota 229 darbuu akka mirkanaa'ee beeksisaniiru. Komishinarri hooggansa sodaa balaa Ambaasaddar Shifarraawu Tekla Maariyaam balaa sigiga lafaa kun sababa rooba cimaa dilbata adoolessa 21/2024 roobeen kan mudate ta'uu ibsaniiru. Balaa sigiga lafaa jalqabaatiin namoonni 4 kan du'an yoo ta'u, namoota isaan baasuuf iddichatti argaman irratti irra deddeebiin lafti sigigaate lakkoofsi namoota du'anii daran dabaluu himaniiru. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed balaa qaqqabeen gaddatti dhagaame ibsaniiru. Miidhaa sukkanneessaa qaqqabeen gaddanatti dhagaameen ibsa. Balaa mudate hordofee gareen ittisa balaa federaalaa naannichatti bobba'ee miidhaa balaan qaqqabee hir'isuuf yaalaa jira jedhan. Lammiilee balaa kanaan miidhaman deeggaruuf miidiyaa hawaasaa irratti sochii maallaqa walitti qabuu bal'inaan gaggeeffamaa jira jechuun addisi istaandarditu gabaase. Egaan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa oduun yeroo kanaaf qindeeffannee kan hanga ammaatti daawwattaniif dhaggeeffattan ture qophiilee keenyaafan waliin turtii gaarii.